keessummoonni keenya har'a waliin mari'annu obbo Efreem Tasammaa akkasumas obbo Darajjee Abdannaa hoogganaa itti aanaa Biiroo Fayyaa Oromiyaati. Jalqabaa dhimma kanarratti akka nuun waliin mari'annuuf yeroo qabdan irraa nu qooddanii asitti waan argamtaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha bakka nagaan dhuftan. Ta'u gaa akkuma beekamu manneen barnootaa gara banamuutti deemaa jiru. Iddoo adda addaattis banamanii hojii jalqabaniiru. Gama biraatiin immoo dhibeen COVID yeroo ammaa kana yeroo kamuu caalaa akka biyyaattis ta'e akka naannoo keenyaatti yeroo inni itti dabalaa jirudha. Egaa keessattiyyuu dhibeen kun manneen barnootaa keessatti akka inni hin babal'annee fi hojiiwwan hojjetamaa jiran maal fakkaatu kan jedhuuf qophiin biiroon barnoota Oromiyaa immoo gama barnootaatiin qabu maal akka fakkaatu kaasnee waliin mari'annaa. Obbo Efreem carraa jalqabaa isinii kenne. Egaa akka beekamu manneen barnootaa banamuu jalqabanii jiru. Mee utuun banamiin dura qophiin waliigalaa jalqabbii manneen barnootaa kanaan wal qabsiisee biiroon barnoota Oromiyaa taasisaa ture maal fakkaata kanarraatu jalqabne. Galatoomaa nu afeeruu keessanii fi yeroon amma itti nu afeertan illee yeroo baay'ee barbaachisaa barnoota jalqabuudhaaf murteessaa ta'e irratti ta'uu isaatii fi akkasumas immoo hubannoon uummataa hubannoon barattoota keenyaa hawaasa manneen barnootaa baay'ee murteessaa waan ta'eef akkuma ati kaasuudhaaf yaalii gootee qophiin baay'ee murteessaadha manneen barnootaa jalqabuu fi inni kun amma aadaa sirna barnoota biyyattii kanaa ta'ee jira. Boqonnaa qophii keessatti erga manni barumsaa bara darbee cufameetii kaasee qophii adda addaatu taasifama. Qophii kana keessatti egaa meeshaaleen guutamuu qabanii bu'uuraaleen misoomaa manneen barnootaatiif guutuu qaban meeshaan dullooman caccaban kanaaf kan kana fakkaatan yeroo itti haalli mijatuudha mooraa manneen barnootaa dabalatee. Erga COVIDiin dhufe asitti immoo qophiin kun haala adda ta'een uummata waliigalaa sochoosuudhaan caasaalee mootummaa adda addaa sochoosuudhaan qophii guddaadha kan taasifamaa ture. Bara darbee COVIDiin akkamittiin barnootatti fufsiisuu dandeenya jechuudhaan guutummaan guutuutti uummanni nu cina dhaabbatee caasaa barnootaa dabalatee manneen barnootaa qulqullinni isaanii kan dur bishaan hin qabne maaliif COVIDiin bishaan qulqullina wajjin deema waan ta'eef bishaan akka argatan dareen dabalataa dabalamanii kutaa keessatti hirrii daree fi barataa akka gadi bu'uu fi hojii guddaatu hojjetame. Innumti kun itti fufee bara kanallee ammas manneen barnootaa 15,000 ta'an keessatti dareen dabalataa akka ijaaraman ta'ee jira. Egaan hunduma kana keessatti bakkee dareen barataan itti baay'atu dareen dabalataa bakka itti barbaachisu irratti dareen dabalataa ijaaramanii jiru. Akkuma kanammoo qulqullina isaa eeguudhaaf illee hojiin magariisuu manneen barnootaadhaa dareewwan caccaban daree dullooman isaan kana haaressuu irrattis hojiin hedduun hojjetamaniiru. Isaan kanaan egaa amma yeroo darbee karoora galmee irratti barataa miliyoona 11.7 simachuudhaaf karoorfanne naannoo barattoonni miliyoona 9 fi 677 galmaa'anii amma haala ho'aadhaan sirna ho'aadhaan jalqabee jira. Kanatu jira jechuudha. Dhibeen COVID-19 yeroo kamuu caalaa yeroon itti yaaddeessaa ta'etu jira akka biyya keenyaatti. Egaa banamuu manneen barnootaa kanaan wal qabsiistanii akka biiroo fayyaa Oromiyaatti immoo maal qophaa'aa turtan biiroo barnoota Oromiyaa wajjin akkamittiin qindooftanii hojjechaa jirtu gama kanaan keessumattiyyuu ittisa dhibee kanaa irratti. Keessumaa barnoota jalqabee wajjin wal qabatee biiroon keenya biiroo barnoota wajjiniin ta'uudhaan qophii adda addaa gochaa tureera jechuudhaan keessumaa erga COVIDiin biyya keenya galee kaasee barataa baay'ee mana barumsaa keessa waan jiranii fi of eeggannoon godhamuu qabu pirootokooliin akka biyyaatti bahee jirani mana barumsaa keessatti barataan yeroo baratu barsiisaanis yeroo barsiisu pirootokooloota hordofuu qabu keessumaa mala ittisa dhibee kanaa wajjin wal qabatee karaa guutuu ta'een akka hojiirra ooluu fi of eeggannoo godhamuu qabu guutuu ta'een gochuudhaan barataan sirna barnoota isaa akka hordofu gochuu keessatti hojii guddaan hojjetamaa ture jechuudha. Kana wajjin wal qabatee tokko inni gurguramaa jiru kana keessumaa
biyya keenya keessatti dhibeen gosa haaraan argamee jira jechuudha. Vaayirasii vaaraantii haaraa kan jennu vaaraantii haaraa delta vaaraantii kan jedhu vaayirasiin amala isaatiin of jijjiiraa deema jechuudha. Vaayirasooti gara gosa lamaadha kan jiran RNA vaayirasii DNA vaayirasii jedhamanii kan jiran jechuudha. Keessumaa vaayirasiin RNAdhaan dhufan kun yeroo yerootti of jijjiiraadha kan deeman jechuudha. Erguma koovidii waggaa tokko keessatti si'a sadeffaadha jechuudha. Jalqaba irratti alfaa beetaa deeltaa jedhamee jechuudha. Deeltaan kun keessumaa kan adda godhu keessaa tokko dafee tatamsa'uudhaan isa durii caalaa harka lama dafee tatamsa'uudhaan yoo nama qabees immoo isa durii caalaa ammeenyi isaa harka 120 ol ta'uudhaan namoota baay'ee dafee ajjeesuu wajjinis wal qabatee miidhaan inni qabu guddaadha jechuudha. Wanta adda godhu keessaa inni biraan umurii kanaan dura gosooti turan umurii namoota umuriin soqqanii jechuun waggaa 50 60 keessa galan akkasumas immoo dhibeewwan miiltoo qaban irratti kan inni hammaatu jechuudha. Inni ammaa garuu dhibee miiltoo qabaachuu baattus umuriin gadi aanaa ta'e keessumaa dargaggoota waggaa 15 hanga 34 gidduu jiranitti baay'eedha kan qabamanii jiran jechuudha. Kanaaf dhibeen kun yeroo kam caalaatti namatti darbuudhaa fi carraan inni qabu guddaadha. Keessumaa immoo mana barumsaa keessatti barataan baay'een wal keessa waan ooluuf achii darbee immoo maatiittis waan galuuf of eeggannoo guddaan godhu taanaan dhibeen kun kana caalaa amala isaarraa kan ka'e dafee tatamsa'an sanarra darbee immoo of eeggannoon hin jiru taanaan immoo kana caalaa miidhaa geessisuu waan danda'uu fi sadarkaa manni barumsaa kun yeroo banamutti manneen barnootaa keenya akkuma Efreem kaasaa ture tokko kan isaan gochuu qaban jedhamee seera mari'achaa ture tokko qophii gahaa godhamuu qabaadha. Dareen manoota ittisaa keessaa tokko walirraa fagaachuudhaan daree keessa yeroo ta'u barataan yoo xiqqaate meetirii tokko walirraa fagaatee taa'uu qabaadha. Akka intinaatti meetirii lamadha kan eeyyamamu. Garuu haa ta'u malee sadarkaa kutaa keessatti yoo xiqqaate teessuma ijoollee meetirii tokko walirraa fagaatee taa'uu qabaadha. Sanaanii giddugaleessa barataa fudhatan giddugaleessa godhachuudhaan manneen barnootaa keenya kutaalee dabalataa ijaaruudhaan akkasumas immoo kanaaf haala qophaa'uu danda'uun of mijeessuudhaan akka qaban koree adda addaa dhaabuudhaan ulaagaa sana guutee manni barumsaa keenya qophaa'eera kan jedhu ilaalamaa jiru jechuudha. Sadarkaadhaan caasaan keenya jiru barnoota wajjin ta'uudhaan manni barumsaa kun yoo baname haala dureewwan guutuu qabu guutee ramuun guunne kan jedhu ilaalamaa ture jechuudha. Sanarra darbee walirraa fagee duwwaatu hin taane keessumaa tuttuqqaadhaan dhibeen kun waan darbuuf barataan immoo baay'ee daa'immanii kaasee hanga barataa umurii dargaggummaatti warra jiran waanta ta'eef waliin taphachuu wal tuttuquun waan baay'atuuf yoo xiqqaatee harki dhiqannaa gaate iddoo harki dhiqannaa gaate bishaan gaate manneen barnootaa keessa jiraachuu qaba jechuudhaan kana wajjin wal qabate manneen barnootaa keenya keessatti bishaan gahaan jiraachuudhaa fi iddoo itti dhiqannaa gahaan jiraachuusaa akkasuma mana fincaanii gahaa jiraachuusaa yoo xiqqaate mana baroo fincaanii yeroo dhaqan ijoolleen harka dhiqachuu qabuun kanaafis immoo gahaa kan ta'e jiraachuusaa mirkaneessuun keessumaa immoo yeroo ammaa kana barnootaa mana barumsaa baay'ee keessatti sagantaan nyaataa jalqabee jira jechuudha. Sagantaa nyaataa kana wajjin wal qabatee tuttuqqaan adda addaa faalama adda addaadhaaf dhibee kanaaf haala mijeessan baay'ee waan jiraniif iddoo ijoolleen itti nyaattu mijataan jiraachuusaa namooti nyaata kana qopheessan ofii isaanii dhibee kanarraa bilisa ta'uu isaanii sakatta'amuu isaanii kanneen akkasii kana ilaaluudhaan sadarkaadhaan caasaan keenya kana qulqulleessee manni barumsaa akka inni banamu gochuudha. Kanaaf ammamitti deemaa jiru keessattuu amma ogeeyyii isin sadarkaa adda addaatti qabdan barsiisota wajjin hawaasa mana barumsaa wajjin qindoomanii dhimma kana barsiisuu irratti akka qophaa'an gochuu irratti to'achuu fi hordofuu irratti ammamitti deemaa jirtu? Nus virtuaalii caasaa keessa sadarkaan jiru qabsiisnee jirra jechuudhaan barnoota wajjin walii akka waan isaan hojjechuu qaban waan isaan guutuu qaban kan walitti tuttuqaa ture jechuudha. Keessumaa booddeellee dhuma irratti nan kaasadeen jiraan amma carraa malattisaa keessaa tokko haguuggii afaanii funyaaniidhaan itti aansee amma akka dhumaatti addunyaanis kan fayyadamaa jiru talaalliidha jechuudha. Talaallii wajjin wal qabatee barsiisoti yoo xiqqaate mana barumsaa sana keessa jiran mana barumsaa naannoo keenya keessa jiran hundumaa keessa kan barsiisan talaallii kan akka isaan argachuu qaban. Talaallii kana immoo argachuudhaaf yoo xiqqaate caasaan keenya lafa isaan jiranitti dhaqee akka inni kennuu qabu. Kana ala garuu biiroon barnootaa hooggansa wajjiniinis kan dubbannee jiru barsiisaan kamiyyuu talaallii kana fudhatee dirqama akka inni ta'uu qabu. Maaliif barsiisaan barataadhaaf moodel ta'uu waanta qabuuf kanneen akkasii kanallee hojiirra akka oolchaniif eessa maaltu jira kan jedhu adda baasuudhaan caasaa barnootaa wajjin ta'ee barsiisaa meeqa kan jiru mana barumsaadhaan adda bahee eessa argachuu akka danda'u akkamitti argachuu danda'u kan jedhu akka maappii godhaniif already hojjetamee jira jechuudhaan kana kun qindoominaan kan hojjetamaa jiru jechuudha. Sadarkaa hundumaatti barsiisota caasaa barnootaa sadarkaan jiru wajjin haala kanaan haala dureewwan barbaachisu mirkaneessuu
gara fuulduraatti immoo maloota ittisaa guutamuu qaban kan amma akka talaallii hundumtuu akka argatuu fi barataa dabalatee barataan sadarkaa umurii 18 ol amma fooyyeera jechuudha. Kanaan dura talaalliin nu argamu talaallii xiqqaa waanta turee fi namoota dhibee miiltoo qabanii fi namoota irra saaxilamoo hojii isaaniitiin ta'aniif kennamaa ture jechuudha. Amma garuu yoo xiqqaate waggaa 18 ol ta'e kan ta'e talaallii argachuu bifanni itti danda'uun wantooti talaalliin dabalataa argamaa waan jiraniif keessa dursa manni barumsaa saaxilamummaan isaa akkuma sila kaa'e nama dhuunfaa duwwaatu hin taane maatiin mana barumsaa dhufu kun maatii manaa qaban yoo xiqqaate maatii 4-5 qabachuudha. Barataan miliyoona 9 jennu kun gara hawaasaatti yeroo deebi'u uummata miliyoonotaan lakkaa'aman bira ga'uu danda'a waan ta'eef of eeggannoo godhamuu qabus haa ta'u talaallii dursi kennamuu kan qabuuf isaanii waan ta'eef isaan irratti akka xiyyeeffatan hojjetamu warreen godhamaa jirti. Tole dhimma talaallii boodas wanta godhaawwan jiran itti deebi'uu dandeenya. Kan biraa kanaa wajjin ol qabatee keessattuu bara darbee dhibee balaafamaa kanaan ol qabatee naannoo manneen barnootaatti hudhaan gurguddaan tureera. Shiftiidhaan barsiisuu wajjinis wal qabatee akkasumas immoo yeroodhaa yerootti illee manneen barnootaas yeroo sanatti cufaman jira. Kun immoo deemee qisaasama wayitii barnootaas qaqqabsiisee akka inni ture beekamaadha. Mee amma dhimma kana ammas deebi'ee waan akkasii akka inni hin uumamneef manneen barnootaa keessatti akkuma biiroon eegumsa fayyaa hojjechaa jirra jedhu qindoomina akkamiin hojjechaa jirtu naannoo sana barsiisota hammam qopheessaa jirtu hawaasa manneen barnootaa hammam qopheessaa jirtu naannoo kanatti mee waan jiru maal fakkaata obbo Efreem? Tole gaaffii gaariidha. Egaa akkuma obbo Darajjeenis kaasee biiroon barnootaa Oromiyaa fi biiroon fayyaa Oromiyaa akkasumas immoo caasaan gubbanaa ka'ee hanga dakaatti ga'u mana barumsaa keessatti kellaawwan fayyaa wajjiniini koreen COVID protocol kabachiisu koreen akkuma kanammoo hubannoo dhimma COVID irratti hawaasa manneen barnootaaf barattoota hundaaf kan kennaniin jiru. Isa kanarrattis bara darbees hojiin kun haala gaariidhaan hojjetamaa ture. Hubannoo nuti qabnuunis gara naannoo baadiyyaatti hawaasa keessatti of eeggannoon kun sodaan COVIDiif qaban baay'ee ammaslaa eegamu miti. Haa ta'uyyuu malee manneen barnootaa keenya keessa yoo gallu daa'imni tokko utuu fuuloosaa yookaan face maskii kan utuu hin godhatin mana barumsaa seenuun dhorkaa waan ta'eef inumaayyuu utuu dhiibbaan alaa hin jiru ta'e manneen barnoota keessatti gaariidha. Inni kun kan argisiisu maalinni task forcein caasaa barnootaa fi biiroo fayyaa Oromiyaa waliin hojjetame barnoota irratti gaarii ta'uu isaati kan inni argisiisu. Haaluma kanaan immoo amma yoonaatti dubdeebii nuti qabnuuni manneen barnoota keessatti rakkoon uumamee gabaasni COVID wajjin wal qabatee siin mul'anne kun egaa hanga danda'amu hojiin ture gaariidha jechuudha. Ammas immoo innumti kun akka itti fufuuf hojiin hojjetamaa jira. Bara darbee karaa ministeera barnootaadhaa fuuloo manneen barnootaatii fi raabsuudhaaf yaaliin hojjetamee jira. Dhaabbileen miti mootummaa adda addaa abbootiin qabeenyaa hundumtuu manneen barnootaatiin wantoota barbaachisan saanitaayizeera dabalatee wantoonni saamunaa wantoota adda addaa manneen barnootaaf raabsamaa turan. Inni kun baranallee haala fooyya'aa ta'een itti fufee jira. Garuu gaadhaa dhiyaachaa jira amma ga'aa miti yoo baay'eetti ga'aa miti kan jedhutu kaa waan ta'eef metarii adeemsa keessas akka hudhaatti waan jiruu fi furamuu qabus itti dabaltaniitu nuu kaastan. Dhugaadha yeruma kamuu gaa resources scarce jedhama miti biyya keenya miti biyyootuma fooyya'an keessattuu wanti gahaadha jedhamu hin jiru. Garuu hanga danda'ameen itti deemuudha. Egaan bakka hanqinni jirutti immoo wanti nuti fayyadamaa jirru keessumattuu fuuloo kana maatiin erbee yookaan immoo carqii naannoo isaaniitti argamurraa akkamittiin hojjechuu akka danda'an irratti koreen COVID protocol kabachiisu kun isa kana hubannoolee kennaa jira. Wantootuma naannoo isaaniirraa carqii irraatii hojjetaniitti dirqama bituun barbaachisaa miti. In danda'ama dhaabbileen abbootiin qabeenyaa namoonni dhuunfaa bitanii manneen barnoota keenyaaf dhiyeessaa jiran jiru. Isa kanarratti immoo dabalataanii hawaasni keenya illee waan naannoo isaanii irratti argamurraatii qopheessaadha kan jiranii. Egaa akka beekamu COVID protocoliin kuni kan inni uumameef COVIDiin waan badu miti. Vaayirasiin uumaa isaatiin akkuma obbo Darajjeen jedhe bifa isaa jijjiirrachaa deema malee qoricha waan qabus miti uumama isaatiin. Garuu
humna immunity keenya guddisuuti malee kan godhamaa jiru waan balleessinu waan hin taaneef barnoota dhaabuun badii guddaa uumuudha. Rakkoo koovidiin uumu caalaa qisaasamni yeroo dhaabbilee barnootaa keessatti akka addunyaatti mul'atellee dhiibbaan guddaan dhufuusaati. Dhiyeenyuma kana qorannoon akka addunyaatti UNICEFiin gaggeeffame maal argisiisa? Sababa koovidiitiin duwwaa barattoonni daree lammaffaaf sadaffaa miliyoona 100 ol ta'an dubbisuuf barreessuu hin danda'anii kan jedhudha ragaan kun kan argisiisu. Isa kana keessaa immoo miliyoonni 52.2 sub-Saharan countries keessatti kan inni mul'ate. Kanaafuu nuti achi keessa jirra. Egaan kan nuti gochuu dandeenyu amma danda'ameen akkuma ani dura kaasuudhaaf yaalii godhe daree dabalataa ijaaruudhaan barsiisaa qaxaruudhaan haalota barbaachisan mijeessuudhaan itti deemuudha kan nurra jiru. Garuu immoo ammallee taanaan baras darbees torban keessaa guyyaa 3 barsiisuudhaaf dirqamaa turre shiftii 3-4 barsiisaa turre haala kanaan yoo itti deemna ta'e baay'ee ulfaataadha. Wanti nuti gochaa jirru maalinni daree babal'isuu, teessoo dabaluu, kutaa bal'aa akkasumas immoo daree keessa barattoota facaasuudhaan pirootokoolii kana hanga danda'ameen kabajuudhaan barnoonni itti fufuu qaba. Kanarraa kan hafe qisaasamni yeroodhaa barnoota keessatti uumamaa jiru kun badii dhiibbaa guddaa jiruuf jireenya hawaasaa irratti fida. Maaliif biyyi tokko milkaa'uudhaaf barnoonni baay'ee murteessaadha. Barnoota keessatti immoo milkaa'ina barnootaatiif immoo itti fayyadamni yeroo baay'ee murteessaadha. Ammuma yeroo dheeraa yeroo bal'aatti fayyadamanitti qulqullinni barnootaa ga'umsi barattoota keenyaa karaa amalaa karaa beekumsaa karaa ogummaadhaa dabalaa deema waan ta'eef isa kanarratti hojjetamuutu irra jira. Talaalliin akka furmaata guddaatti fudhatamee jira. Yaaddoo biyyoota hedduullee ta'ee kan ture dhibeen kun talaalliin kun biyyoota adda addaatti yaaliin irratti adeemsifamee amma biyya keenya isa ta'u biyyoota kan biraattis raabsamee hojiirra oolaa jira. Garuu amma naannoo talaallii kanatti ammas rezistaansii guddaatu jira. Maalirraa ka'a kuni amma barsiisonni fudhachuu qabu jettaniitu dhuguma barattoonni umriin isaanii waggaa 18 olis fudhachuu qabu jedhameera. Garuu fedhiin jiruu fi qophiin jiru. Maal fakkaata? Maaliif immoo akka dhagahaa jirrutti amma namoonni tokko fedhii akka hin qabnetti kaasu talaalamuudhaaf maalirraa ka'anii? Anillee gaama akkuma abbeen kaaste keessumaa seenaa talaallii addunyaa irratti kan jalqabe har'a miti jechuudha. Biyya keenya keessatti talaallii gara gosa 13 kennamaa jira daa'immaniif jechuudha. Sana alas immoo biyyoota addunyaa irratti weerarri yeroo kaan kamiyyuu jechuudha keessumaa weerarri vaayirasootaan kaan baay'een isaanii yeroo kaan yaalii wallaansa qorichaan qaba waan ta'eef baay'ee isaaniif kan kennamu talaalliidha jechuudha. Haaraa miti jechuudha. Vaayirasii kanaaf talaalliin baay'ee haaraa miti. Addunyaa irratti weeraroota baay'ee kaanii turanii weeraroota kaan hundumaa kan ittiin to'atame keessaa tokko malooti biraa akka jiranitti ta'e talaalliidhaan jechuudha. Akkanumas kan inni ta'e wanta addaatu hin taane dhibee kanaaf malatti isaa akka fooyya'aa jedhamee kan qabame keessaa tokko talaalliidha jechuudha. Egaa addunyaa irratti guyyaatti miliyoonaan talaallii kan kennamaa jiru. Nuun akka biyya keenyaatti talaalliin nuun arganneyyuu miliyoonii 2-3 hin caaltu jechuudha. Akka Oromiyaatti fakkeenya fudhannee ilaalle marsaa duraa 700 duwwaadha talaalliin nuu kenname. Kan kenname sirii masee jechuudha. Namooti fudhatanis 700 duwwaadha jechuudha. Oromiyaan uummata miliyoona naannoo 50tti dhiyaatu kan jiru jechuudha. Istaatiksii durii marraa yookaan ilaalle miliyoona 40 ol jechuudha. Kanaaf uummata miliyoona 50 qabannee miliyoonii tokkotu hin talaalliin kun annisaa barbaachisu sadarkaa hawaasaa herd immunity at community level jedhu faranjoota jechuudha. Sadarkaa hawaasaatti fakkeenyaaf namoota hawaasa jiran keessaa yoo xiqqaate eligibilii kan ta'an yookaan argachuu kan malan keessaa persentii 85 ol hawaasi yoo fudhate namooti persentii 25 yoo hafaniin immunity yookaan annisaan sadarkaa hawaasaa waan uumameef dhibeen kun daddarbuun isaan xiqqaata dhameeti saayinsiin kan kaa'u jechuudha. Kana keessatti egaa akka kan keenyaatti fudhattee ilaalte garuu addunyaan guyyaatti miliyoonaan dhaabbati fayyaa addunyaa yoo xiqqaate biyyoota Hindii akka Chaayinaa fudhattanii ilaaltan guyyaatti miliyoonaan kan isaan kennan guyyaatti jechuudha ji'a miti. Uummata qaban keessaa persentii guddaa talaallii kennaniiru jechuudha. Kan keenya tokko talaalliin argamte xiqqoodhaa isheen argamte akkaataan itti kenname rakkoo guddaatu ture jechuudha. Kun maalirraa maddoo jenne ilaalcha adda addaa qabaachuu yookaan odeeffannoo gahaa dhabuurraa
callisanii hawaasa burjaajessuun hin jira jechuudha. Akkuma sila kaase talaalliin haaraa miti durii kaaseedha inni kaan dhiiga kan tarsa'edha inni kaan immoo yeroo dheeraa yeroo booddee nama ajjeesa jedha wanta baay'eedha kan jiru jechuudha. Akka carraatti akka seeraatti talaalliin tokko callisee amma uumamee hin kennamu. Sadarkaa qorannoo keessa darbuu qabu. Dhaabbati fayyaa addunyaa mirkaneessee keessumaa immoo dhaabbatni fayyaa kan CDC Ameerikaa kan jedhaman jiru dhaabbileen gurguddoon jiru jechuudha. Asirratti mirkaneessanii fayyaa namaatti dhiibbaan qabudhame erga mirkanaa'ee booddeedhaan inni oomishatti galuun. Oomishamee immoo kan fudhate biyya keenya duwwaa miti jechuudha. Fakkeenya AstraZeneca Ingiliziitti kennamaa jiraani Awurooppaa biyya baay'ee keessatti Jarman dabalatee kennamaa jiraani iddoo garuu nu bira ga'e wanta adda ta'u hin jiru jechuudha. Biyyoota addunyaa baay'ee keessatti kan kennamaa jiru AstraZeneca booddana Sinopharm kan Chaayinaa dhufee Joonsoniin kan dhufee jiraani Pfizer kan jedhan gosa adda addaa jiru jechuudha. Kun hundumtuu addunyaa irratti kennamaa jira jechuudha. Nu biratti waan kennamu qofaa miti jechuudha. Kana wajjin wal qabatee rakkoon jiru akkuma sila kaase keessumaa vaayirasiin amma haaraa bahe kun tokko daddarbuun isaa harka lama isa duraa caalaan lammaffaan immoo dhibeen namooti dhibee kanaan qabaman sadarkaa hammeenyi dhibee kanaa irra gahu immoo isa duraarra harka persentii 100 ol caala jechuudha. Kanaaf namooti talaallii fudhataniif talaallii fudhanne gidduutti garaagarummaa guddaa jira jechuudha. Namni talaallii fudhate akkuma sila sadarkaa hawaasaatti annisaan barbaadamu yookaan immuniitiin barbaadamu waan hin dhufneef namooti talaallii kana fudhatanii deebi'anii qabamuu hin danda'u. An qabamanis hin jiraatu jechuudha. Maaliif sadarkaa hawaasaatti namooti baay'ee waan hin qabamneef hin fudhanneef jechuudha. Kanaaf namoota dhibee talaallii fudhatanii dhibee kanaan qabaman ittambeenyi dhibee kanaallee garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Gama tokkoon hospitaala ciibsuu wajjin wal qabatee talaallii warri fudhatan rakkoo biraa hin saaxilamaniin gama biraatiin immoo du'aatii xiqqeessuu wajjinis wal qabatee gahee inni qabu gahee guddaadha jechuudha. Kanaaf talaallii wajjin wal qabatee kan jiru oduu callisee namni hubannoo malee barreessu haasa'u irraa kan ka'e hawaasi keenya gowwoomuu qabu. Amantii wajjin illee wal qabsiisu. Amantii wajjin waan kana kun jira. Sirriidha. Isallee egaa ammam irratti hojjechaa jirtu qophaa'ummaan keessanoo amma manneen barnootaatiif talaallii kana keessumattiyyuu barsiisotaan wal qabatee kennuudhaa fi jalqaba hubannaa uumtanii qophiin gaanoo taasifamaa jira gama kanaan yoom kennama yoom jalqaba? Kun already akkuma jette gara biraa ilaalcha rakkoon jiru amantii wajjin wal qabsiisuutu jiran. Akkuma sila kaase ogummaa kan kenne waaqadha. Ogummaa namaafis kan kenne jechuudha. Akka namni kanaaf tajaajila kana kennu ogummaa fayyaas kan kennu warra qoratanii qoricha argatan haa ta'u namni qoricha sakaanii fudhata. Qoricha namni dhibee biyya lafaa kanarra dhibee 1000 lakkaa'amantu jira. Dhibee 1000 qoricha jiran qoricha kana kan baase namuma jechuudha. Kittibaatiinis akkasuma jechuudha. Ogeessumatti baasee waaqumatti uumee waaqumatti kenne jechuudha kanas. Kanarratti wal qabateen amantii wajjin wal qabatu ni qabu jechuudha kun. Kun saayinsiidha. Saayinsiidhaan qoratamee kan bahedha. Gara biraatiin nama akka inni fudhannee fi burjaajessuun asirratti sirrii natti hin fakkaatu jechuudha. Waan haaraas miti akkuma sila kaa'e daa'imman keenyaaf gama tokkoon talaallii kennaa jirra. Gosa 13 kennaa jirraadhaan jira. Gosa 13 daa'imman isaa talaalchisaa koovidii irra ga'e waan inni amantii wajjin walitti hidhatu hin jiru jechuudha. Talaallii kana kan baasan kaampaanootuma talaallii daa'immanii hojjetan kana jechuudha. Kanaaf asirratti kun hawaasi keenya asirratti dogoggoruu qabu waan ta'eef isa kana hubatee waan argamne itti fayyadamuun barbaachisaadha jechuudha. Qophii wajjin wal qabatee talaalliin iddoo hundumaa jira. Godina hundumaa aanaa hundumaarra jira jechuudha talaalliin kun. Kanaaf kan ta'u malu dabalataan galee jira biyya kan dabalataan nuu kennamu nus gadi buufna ammaafillee kan of harkaa qabnu hin fixne jechuudha talaallii. Akkuma sila kaa'e talaallii gara 400 olii kan ta'u malu harka jira. Nu bira jechuudha. Joonsen kan jedhanii fi AstraZeneca kan jennu kun walitti gara 500 kan ta'u yommuu har'a harkaa qabna jechuudha. Kun immoo isa jira sadarkaa dhaabbilee fayyaa keenyaa jira jechuudha hundumti isaa gadi bu'ee. Kanaaf sadarkaa dhaabbilee fayyaa keenyaatti barsiisoti isaa ta'u kamiyyuu kan fedha qabu qorichooti kun amala isaaniitiin yeroo gabaabaadha yeroon tajaajila isaanii dafanii expire godhu. Kanaaf amma kan amma nu harka jiran kun kan ji'a 3 turanidha waanta ta'eef yeroon tajaajila isaaniitti kennan utuu hin darbiin carraa arganne itti fayyadamuu qabna jechuudha. Garbiraas akka biyyaatti galee jira jechuudha. Kanaaf bara barumsaatti gadi buustumoo dhaabbilee fayyaa wajjin taa'ameeti sagantaa abbaa mana barumsaa dhaqanii kennu dhaabbileen fayyaa keenya jechuudha. Dhaqanii kennu lafa isaan jiranitti kennuu danda'u jechuudha. Kanaaf waliin marii sadarkaa gadiitti dhaabbilee fayyaa jiranii fi aanaa waajjira fayyaa aanaa wajjin ta'e waajjirri barnootaa sadarkaa aanaa jiru sagantaa baasanii baay'ina namootaa talaallii kana fudhatanii adda baasanii kennuu fi sanarra dhaabbatanii fuudhanii dhaqanii talaallii kennuu hin danda'ama jechuudha. Sadarkaa magaalaattis ta'e sadarkaa aanaatti iddoo kamittuu. Egaa jalqabbii manneen barnootaa kana keessattiyyuu gam tokkoon
kenniinsa barnootaa mataa isaa ammayyeessuu keessatti mee itti fayyadama teeknooloojii wajjin wal qabsiistanii maaltu hojjetamuudhaaf karoorfamee jira akka biiroo barnoota Oromiyaatti? Baay'ee gaariidha. Egaa barsiisonni akkasumas manni barnootaa bakka itti addunyaa kana beekuudhaaf muuxannoo ture sakatta'uudhaan waan haaraa uumaa bakka itti deemanidha. Keessumattuu talaallii wajjin wal qabsiisee odeeffannoon dogongoraan hawaasa keessa jiru kuni naannoo manneen barnootaatti rakkoo ta'a jennee namannu. Maaliif manneen barnootaa bakka itti saayinsiin uumamaatti barsiifama, bakka itti baayoloojiin barsiifamudha. Talaallii jechuun koronaa vaayirasii jechuun maal jechuu akka ta'e, qoricha qabamoo hin qabu, talaallii jechuun immoo hiika maalii qaba isa jedhu warra hawaasa biraayyuu barsiisan waan ta'eef achitti amma yoonaa komiin ka'ees hin jiru barsiisota bira. Maaliif hubannoon isaa hin jira waan ta'eef rezistaansiin yookaan yaadni talaalliin hin barbaachisu kan jedhu tokkollee hin mul'anne amma yoonaatti. Haa ta'u iyyuu malee eeggachaadha kan jiran dhuguma. Egaan akkuma beekamu qorichi talaallii kuni biyya alaatii deeggarsaan dhufa dhuguma uummata keenya iyyuu waliin ga'a manneen barnoota keenya waliin ga'uu dandeenya onni jedhu 400 jechuun manneen barnootaa keenya biratti lakkoofsa keessa galuu waan danda'u miti. Barsiisonni numtiyyuu kuma amma jenne kanaa ol waan ta'aniif naannoo barsiisota 200,040 kan ta'anidha manneen barnootaa keessa kan jirani. Barsiisaadhuma duwwaa fi yuutu kenname hojjetaa manneen barnootaa utuun dabalatiin barattoota utuun dabalatiin innumti kun iyyuu waliin ga'u yeroo darbee namoonni irratti wal cabsaa turan anatu argataa malee gara kanaan karaa saayinsiin isaa maal akka ta'e waan barsiisuudhaaf baay'ee dadhabsiisus hin ta'u. Gara hubannoo COVID-19 karaa koree protookolii COVID-19 kana barnoon yerootti kennamaa jira. Koree kana keessa barsiisonni saayinsii uumamaallee keessa jiru. Hooggansi manneen barnootaa keessa jiru. Kellaa fayyaa keessaatii ogeeyyiin jiru. Maatiin barattootallee isa kana keessa jiru waan ta'eef garanaan hojjetamaa jira. Gara kaaniin immoo karaa miidiyaadha manneen barnootaa irratti pooyitirii yookaan walaloo adda addaa yerootti ganama hiriira ganama barattoonni yeroo hiriiranii kutaa utuun seeniin dura achirratti yeroo baay'een dubbifama. Miidiyaadhaan miidiyaa manneen barnootaa keessaatiin darbaa jira waan ta'eef garanaanii hubannoon maalummaa koovidii wanta rakkisaa miti. Hubannoon dubdeebiin nuti qabnus isuma kan argisiisaa jechuudha. Tole. Kan biraa teeknooloojii wajjinis itti dabaltanii nuu kaasuu dandeessu. Keessatti iyyuu meeshaalee barnootaanis wal qabate, kitaaboleenis wal qabate, qophiin taasifamee jiru misooma barsiisotaanis wal qabate barsiisota ga'oomsuu leenjisuu keessatti qophiin jiru maal fakkaata? Gara teeknooloojii barnootaani keessumattuu manneen barnoota sadarkaa lammaffaa keessatti xiyyeeffannoon amma yoonaatti jiru. Maaliif lakkoofsi manneen barnootaa nuti qabnu humni biyyattiin qabdus baay'ee murteessaadha. Kompiitara jiru, kompiitar puulii uumuutu nurra jira manneen barnootaa keessatti. Manneen barnoota sadarkaa lammaffaa hundumti isaanuu kompiitar puulii hin qabu, ogeessa baay'inaan hin qabu kan leenjii kutaa ICT keessatti barsiisanii. Isaan kana sadarkaa lammaffaatti rakkoo hin qabu. Amma hojiin hojjetamaa jiru maal inni manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa juuneerii kutaa 7 fi 8ffaadhaa fi akkaataa imaammata barnoota haaraadhaan ICT barsiisuudhaa fi faasilitii kanallee guutuudhaaf nu dirqisiisa waan ta'eef bara barnootaa kana imaammata barnoota haaraadhaaf sirna barnootaa qophaa'eetiin barattoonni kutaa 7ffaa fi 8ffaa manneen barnoota yaalii amma barana itti galle kanaaf kompiitar puuliin hin uumama. Inni kun hojii keessa jira. Meeshaan barbaachisan bitamaniiru. Barsiisonni hooggansi manneen barnootaa leenji'anii jiru. Isaan kun pilot study yookaan immoo yaalii waan ta'aniif walumaa gara manneen barnootaa 107 kan amma irratti hojjechaa jirru. Manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa 80 manneen barnoota sadarkaa lammaffaa 27 irratti hojiin kun jalqabame. Barsiisonni leenjii fudhatanii kitaabni qophaa'ee waa hundumtuu qixaa'ee itti deemamaa jira.
Manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa hundaan yeroodhaaf garuu tajaajila ICT yookaan immoo teekinooloojii qunnamtii kana waliin ga'uun baay'ee waan ulfaatu ta'a garuu adaduma adadaan isa kun guutamaa deema. Manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa 16,000tti dhiyaatanidha kan qabnu. Isaan kana waliin ga'uun jechuun kutaa 7ffaa fi kutaa 8ffaan dirqama ta'a. Garuu isaanii gaditti kan jiranii fi tajaajilli kun yeroodhaaf hin jiru jechuudha. Tole xiyyeeffannaan naannoo oolmaa daa'immaniidhaaf kenname yoome kan yeroo kaanii caala hirmaannaan uummataa hoo maal fakkaata ganna kana qophii akkamii daree babal'isuu wajjin duras kaastanii jirtu mee maal fakkaata haalli jiru? Egaan uummanni keenya dhugaa dubbachuu fi xiyyeeffannoon inni barnootaaf kennee jiru kan baay'ee nama ajaa'ibsiisu kan iyyuu itti boonnu amma Oromiyaa keessa hojjechuutti akka biiroo barnootaatti gammachuun nuti uummata biraa qabnu baay'ee olaanaadha. Bara darbee tajaajila lammummaatiin naannoo qarshii biliyoona 5.3 uummanni keenya baasee infraastiraakcharii yookaan immoo bu'uuraalee misooma manneen barnootaa guutuudhaaf hojiin hojjetame. Isa kana keessa akkuma dura kaaftee dhimmi meeshaalee teekinooloojii illee achuma keessa jira. Namoonni baay'een abbootii qabeenyaa baay'een kompiitar puuliidhaaf kompiitaroota guutuu kan galchan jiru. Kitaabilee miliyoona 1.7 kan nuti manneen barnootaa mana dubbisa manneen barnootaatiif kan nuti sassaabne. Haaluma wal fakkaatuun bara kanallee kitaabilee wabii miliyoona 3 sassaabuudhaaf karoorfannee amma yoonaatti miliyoona 2,18 olidha kan walitti qabnee jirru jechuudha. Inni kun gamanaan meeshaaleen adda addaallee as keessa hin jiru. Namoonni dhalattoonni biyya kanaa biyya alaa jiran meeshaalee akka ICTdhaaf tajaajilan meeshaalee kompiitaraa taabileetiiwwan adda addaa guutuudhaaf hojiin isaan hojjetan baay'ee gaariidha. Egaa mootummaanis immoo gama isaatiin bara darbe kana keessumattuu qormaataaf kan oolu taabileetiin akka galu ta'ee ture. Biyya kaampaanii warshaalee taabileetii oomishan ijji walii galame warshaan sun hojii dhaabee ture. Akkuma carraa ta'e xumura bara sanaa irratti warshaan sun hin cufame. Kanaafuu taabileetii nuti gaafanne miliyoona 5 kan ta'u utuu biyya keessan galiinaaf jechuudha. Gara fuulduraatti mootummaan kan yaadaa jiru kitaabuma maxxansuun baay'ee ulfaataadha. Baruma baraan haaressuun maxxansuun waliin ga'uun isaa baay'ee ulfaataadha. Barataan kitaaba 7-8 baatee deemurra utuu hin danda'ama ta'e paperless school uumuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru hin jira. Gara fuulduraatti inni kun keessumattuu manneen barnoota sadarkaa lammaffaadhaaf yeroo dhiyoo keessatti guutuudhaaf waan ministeerri barnootaa hojjechaa jiru hin jira. Inni kun egaa kitaabilee duwwaa utuu hin ta'in kitaaba wabii adda addaa dhimma laaboraatoorii wajjin wal qabatan virtual library, virtual laboratory wantoota akkasii kanaaf illee mijataa waan ta'eef garuu investmentiin isaa yeroo tokko baay'ee ol ka'aa waan ta'eef barattoota amma sadarkaa lammaffaa keessaa miliyoona 1 sadarkaa lammaffaa keessatti miliyoona 1 olidha kan qabnu. Isa kana hundaaf taabileetii tokko yoo kennine namni herreguu danda'a. Bara tokkotti biliyoonota hedduudha kan inni gaafatuna. Garuu fedhiin isaa hin jira, qophiin isaa hin jira. Gara fuulduraatti akka biyyaatti isa kanarratti hojjetamaa jira jechuudha. Uummata keenya keessatti hawaasa mana barumsaa dabalatee egaa dhibeen kun akkasiin sila kaastanii kan marsaa sadaffaa kun kan yeroo kamuu caalu uummata miidhaa jira. Qophiin taasifamee ammas ittisa isaa irratti hojjetamu taanaan immoo kana caalaa gaaga'ama qaqqabsiisuu danda'a waan ta'eef gama diinagdeenis hawaasummaanis maal dhaamtu akka dhaamsaatti akka ogeessaatti maal dabarsitu hawaasa adda addaatiif? Galatama dhumarratti waan danda'amu akkuma sila kaase addunyaa irratti yeroo ammaa kana miliyoona 239 dhibee kanaan kan qabamee jiru jechuudha. Miliyoona 239 qabame keessaa miliyoona 4 gara tuqaa 8 kan ta'u namni du'ee jira jechuudha. Kana jechuun uummata miliyoona 4 jechuun uummata godina lama jechuudha. Godina gurguddaa lama jechuudha. Salphaa miti lakkoofsaan yeroo ilaallu jechuudha. Akka biyya keenyaattis yeroo ammaa kana keessumaa torbeetti guyyaa guyyaatti
akka sadarkaa biyyaatti namoota 47 namoota 30 45 37 hanga 47 gidduudha guyyaatti kan du'aa jiru. Guyyaa guyyaadhaan jechuudha kun keessumaa ji'a fulbaanaa kana keessa ji'a gayyaa kaasee akkaataa namni itti du'aa jiru baay'ee nama yaaddessa jechuudha. Kana duwwaamuu mitiin dhibeen kun kan inni ajjeesaa jiru akkuma dur jenne sana namoota dulloomanii namoota dhibee miiltoo qaban duwwaatu hin taane dargaggeessa ajjeesaa jira jechuudha. Egaa lakkoofsa yeroo kaasnu kan dhaabbata fayyaatti du'ee fi kan dhaabbata fayyaa dhufee dhibeen kun sakattaame keessatti argamedha malee baay'een du'aatii nama sadarkaa hawaasaa godhatan mandara deemtanii yeroo ilaaltani iddoo baay'ee gaddati jira. Iddoo baay'ee maal wanti akka tasaa du'e akka kanatti du'e jedha malee namni maaliif akka du'e hin beeku jechuudha. Kan lakkoofsa kaasaa jirru kan dhaabbata fayyaatti dhufanii du'aadha jechuudha du'aatiis yeroo kaasu. Kana wajjin wal qabatee haalli jiru haala sodaachisaadha jechuudha. Keessumaa dhibeen kun akkaataa inni itti dabalaa jiru namoota inni ajjeesaa jiru yoo ilaallu sodaachisaadha jechuudha. Isa duukaa garuu faallaasaa kan jiru dhibee kana xiqqeessanii ilaaluun of eeggannoo kanaan dura gara jalqabaa ture. Keessumaa yeroo jalqaba dhibeen kun gale dhaabbileen mootummaa dabalatee sadarkaa naannoo isaa ta'u godinaa biratti of eeggannoon ture harka dhiqannaa wajjin wal qabatee haguuggii afaanii funyaanii godhachuu wajjin wal qabatee walirraa fageenya eeguu wajjin wal qabatee keessumaa immoo sirna faalamaa xiqqeessuudhaa fi of eeggannoo saanitaayizarii fayyadamu kanneen turan baay'ee guddaa ture jechuudha. Amma yeroo ammaa fudhattee ilaalte dhaabbilee mootummaa bira jechuudha. Harka dhiqannaan jira yoo jennee gaafanne miti jechuudha. Of eeggannoo akka durii sana jira miti jechuudha. Maanni kun xiqqeessanii ilaaluuti jira jechuudha. Kun immoo dhibeen kun yoom akka inni deemu hin beeknu jechuudha. Akkuma dhame dhibee kana jennee hojii dhaabuun hin danda'amu haalli biyya keessa jirtu rakkisaadhaani hojii namni hojjetee jiraachuu qabaani sana duukaa immoo dhaabbatee garuu hojjetee jiraachuudhaaf immoo fayyaa qabaachuu qaba jechuudha. Keessumaa kana hojii wal qabatee akkuma Efreem kaasaa ture hawaasi mana barumsaa jiru barsiisaa fudhanne nama barateedhaani barataa soo fudhanne egeree biyya kanaati jechuudha. Keessumaa karaa dhibeen kun itti darbu dhibeen kun immoo addunyaa irratti miidhaan inni geessisaa jiru hawaasa kam caalaa kan hubachuu danda'udha jechuudha. Sadarkaa hawaasaatti dhibee kana xiqqeessanii ilaaluudhaan du'aatii garmalee dhufaa jiru kana cabsuudhaaf barataanis haa ta'u hawaasi mana barumsaa jiru barsiisaa dabalatee hubannoo guddaa hawaasa keenyaa mana barumsaa irraa kan eegamu tokko ofii modeela ta'udha jechuudha. Koreewwan adda addaa dhaabbatanii jiru. Pirootokooliin jira mana barumsaa keessa. Keessumaa dhibee kana pirootokooliin kun hojiirra ooluuf dhiisuu isaa kan qindeessu namni fookaal persanii yookaan immoo abbummaadhaan kana kan qindeessu ta'uu qabaani. Sana duwwaatu hin taane barattoota keessaa akka poolisiitti filatamanii namni haguuggii afaanii funyaanii malee yoo lixate deebisuu keessumaa immoo wal tuttuqqaan garmalee yoo jiraate walitti dhiyeenyi garmalee yoo jiraate sun akka inni barataa gidduutti rakkoo biraa akka inni hin uumne barataarra darbee maatii bira akka hin dhabne pirootokooliin sun akka inni hojiirra oolu immoo kan hordofan illee koreewwan adda addaa dhaabanii hordofuu qabu jechuudha. Sanarra darbee yeroo hundumaa ganama barataan hiriiraanii ergaawwan murteessoo ta'an of eeggannoo godhamuu qabanii sadarkaa mana barumsaa keessatti hanqina jirus akka inni fooyya'u gochuurra darbee maatiitti yeroo deemu barataan ergaa inni fuudhee deemuu qabu dabarsuu inni qabu sirriitti hooggansi mana barumsaa barsiisaan mana barumsaa keessa jiru kana ergaa dabarsuu qaba jechuudha. Sadarkaa hawaasaatti wanti jiru yaaddessaa wanta ta'eef jechuudha. Inni biraan kan inni kaasuu barbaadu asirratti keessumaan naannoo magaalotaatti yeroo baay'ee magaala keessatti barataan geejjibaan kan deemu jechuudha. Sarviizii adda addaa fayyadama. Sarviizii yeroo fayyadamu keessatti namni tokko dhibee kanaan yoo saaxilame namoota barataa achi keessa jiran baay'ee faaluu danda'a jechuudha. Yoo xiqqaate mana barumsaa duwwaatti tun taane barataan dirqama waan ta'eef yeroo mana barumsaa dallaa lixu haguuggii afaaniin godhata. Gara haguuggiin afaanii mana keenya yeroo baanu kaane mana barumsaa keessa yeroo turru deebinee samma manatti gallutti haguuggii afaanii ofirraa buusuu hin qabnu jechuudha. Kana wajjin wal qabatee keessumaa tajaajila geejjibaa kan kennan barataan ijoolleen daa'imman waan jiraniif isaanis akka isaan haguuggii afaanii funyaanii uffatan keessumaa immoo wal tuttuqqaa ijoolleen hin taphatu waan ta'eef sanarraa akka of qusatan eeguun hordofuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni geejjibsiisuus maatiin barataas barataa akkasitti gorsee of eeggannoo gochuun barbaachisaadha dheeyyaadha. Garbiraadhuma irratti kan hin kaasu talaalli hojii wal qabatee akkuma dhabe talaalliin kan inni amma kaasu kun 400 kan inni jedhu kun ji'a 4 tureera jechuudha. Namni fudhachuu hin dida jechuudha. Kan hojii wal qabateeti malee yaada obbo Fireem kaasanii lakki inumaayyuu hin xiqqaataa rakkoon hin jiru hawaasa mana barumsaa bira resist gochuun hin jiru kan jedhu kaasan jalqaba yaada obbo Fireem duukaa walii galtu rakkoon kun hin jiru tarii. Bergiti mana barumsaa mallattoon hin mul'atan hin jiranii. Mana barumsaa gareefuu jalqabeem beezikaali jechuudha. Guyyaa tokko lamadha erga jalqabe isaan dura yaa'ummaan sadarkaa maatii ture namni amma akka dhaabbataatti walitti dhufee hin jiru jechuudha. Fedhaan barsiisaan dhaqee fudhate jiraachuu danda'a dhaabbilee fayyaa. Namooti keessumaa yeroo du'aa akkuma kaa'e namoota waggaa 55 olii fi waggaa 65 olii 55 olii warra dhibee miiltoo qaban.
fi kanneen immoo umuriin isaanii sokke 60 oliidha duraan kan kennamaa ture jechuudha. Amma garuu pirootokooliin sirrateera. Namni waggaa 18 olii fudhachuu danda'a. Garuu yeroo jennu hundumaa miti amma asittis kan ifa ta'uu qabu dursa kan kennamuu qabu jira jechuudha. Amala hojii isaaniitiin seektaroota mootummaa amma fakkeenyaaf poolisii, qaamolee nageenyaa hundumaa, barsiisota, dhaabbilee kan akka waajjiraalee galii hawaasa bal'aa wajjin guyyaa guyyaatti seektarooti wal arganii hojjetaan achi keessa jiru hundumtuu fudhachuu qaban. Seektaroota amma hojjetaa isaanii gurmeessanii kottaa nuu kennaadhaanii fudhatan jiru. Seektarooti immoo ganaa gaaffii jalqaban jiru baay'een garuu kan hin gaafanneen jira jechuudha. Akkuma kana barsiisaan amma dursa kan argachuu qaban keessaa liistii sana keessa jira jechuudha. Kanaaf amma kanaan dura fudhannee jechuudhaaf amma na rakkisa jechuudha. Reefu baname manni barumsaa. Carraa kanatti fayyadamuu qabu. Carraa kanatti fayyadamuu qabudha. Nuun amma sana harka jiru fixnee gaafachuu dandeenya. Utuun harka jiru garuu gaafachuu hin dandeenya. Carraa dhibeen kun kadhannee mannoo vaaksiniin yookaan immoo talaalli kun kadhatameeti kan dhufu kennaadhaan kan kennamu. Kanaaf kennaa kana guutummaatti fayyadamnee nu dabalaa inni biyyeen jira stookiin amma. Akka duraanii miti jechuudha. Kan galan jiru qorichooti baay'ee galaa jiru. Kana wajjin wal qabatee dursinee yoo fayyadamne dursinee gaafannee fudhannee itti fayyadamuu dandeenya waan ta'eef ani kan ta'uu qabu tokko sagantaadhaan namoota fedha qaban galmeessanii dafanii dhaabbilee fayyaa keenyaaf kennuudhaan sanarra dhaabbatee kan achi jiruun gaatee achitti kennuu hin ga'u taanaan immoo dhaabbati fayyaa keenyas dabalatee dafee gaafatee iddoo jirurraa kan gara sana dhaqee talaalli fudhatan gochuu dandeenya jechuudha. Kanaaf kan ta'uu qabu guyyaa guyyaatti odeeffannoo wal jijjiiru sadarkaa biiroottis gareen dhaabbatee kan keenya kan hordofu hin jira kan barnootaa wajjin walitti qindaa'ee namoota fudhachuu qaban adda baafne dabne akka isaan fudhatan yoo goone gaariidha dee yaada waan ta'eef sadarkaa isaaniitti ofii dura moodela ta'anii fudhachuu sadarkaa sanarra darbe immoo maatiin akka fudhataniif barataan hubannoo akka nuumuu fi ergaawwan akkasii kan akka nuu dabarsan asumaan dhaamsa koo dabarsa. COVID-19 miidhaa hawaasaa addunyaa kanarratti fidee jira. Miidhaan inni fide kun immoo keessumattuu sochii hawaasaa daangessuudhaaf dirqameera akka biyyaatti mootummaanii bara darbe kana sochii hawaasaa yeroo daangeffamu manneen barnootaa keenya cufamanii turanii naannoo ji'a 8-9 cufamee ture. Erguma immoo dhufaniin boodas yeroo guutuutti itti fayyadamaan turre. Egaan yeroon barnootaa nu jalaa qisaasa'e hedduun hin jira. Amma isa kana bakka buusuudhaaf hundumtuu barataa barsiisaa duwwaa miti. Maatiin hawaasni dhimmi barnootaa dhimma jabaa ta'uusaa beekee yeroo nu jala gubatee ture kana bakka buusuudhaaf hundumtuu ga'ee isaa taphachuu qaba. Miidiyaa dabalatee uummatarra deddeebi'anii kaasuun ijoolleen wantoonni miira namaa qabatan jiru keessumattuu jenereeshinii kana wantoonni miira isaanii harkisan hedduutu jiru. Tokkoffaa miidiyaa, geemiiwwan adda addaa, moobaayiliijiin kan wal qabatanii taphni wantoonni hedduun yeroo durii caalaa amma miira dargaggootaa qaban hin jiru. Haa ta'u iyyuu malee yeroon immoo daangaadha. Akkuma bishaan lola'uuti. Bishaan lola'ee ganna bishaan guddaatu lola'a. Bona immoo ijaan arguudhaaf iyyuu hin dhabna. Yoo cimesnee bakka dachaarraa kuusne garuu bonallee itti fayyadamuu dandeenya. Amma ijoolleen yeroo isaanii jalaa bade kana yeroo amma qaban kana seeraan itti fayyadamu hin taphatinaa jechuun hin danda'amu miidiyaan hordofinaa jechuun isaanis beekumsa hundumtuu ogummaadhaa beekumsa garuu daangeessanii seeraan itti fayyadamuun keessumatti immoo barsiisota keenyarra ba'aa guddaatu jira. Ba'aan guddaan kun maalinni shiftii isaaniin ala barsiisuu peredii silaatii torbanitti barsiisaniin olitti barsiisuudhaaf dirqamaa jiru. Bara darbee ba'aa guddaa kana ba'aa biyyaatii ba'aa lammummaati jedhanii baachaa ba'anii ammallee koovidiin darbaa hin jiru. Gara kaaniin mootummaan barsiisonni hedduun leenji'anii lafa jiru. Lafa haa jiraatan malee akkuma anaafati suuqii yoo dhaqne yookaan yoo gabaa dhaqne wantoota hedduu mana keenyaaf barbaachisu keessaa amma humni keenya danda'u maallaqa keenya irratti hundoofnee akkuma bitannu inni kaan hin barbaachifne jechuu miti. Barsiisonni haa jiraatan malee baajenni immoo risoorsiin daangawaadha jedheen ture jalqaba irratti. Barsiisonni haa jiraatan malee qaxaruudhaaf mootummaan fedhii haa qabaatu malee ammallee amma silaa barbaadamu koovidii kana jiru wal qabatee kutaa tokko keessatti barataa 25 barsiisuudha koovid pirootokooliin kan nu ajaju. Isa kanaaf immoo barsiisaa lakkoofsi isaa ol kaa'aadha kan qaxaramuun irra jiru. Kan amma jiran dachaadhaan qaxaruu qabna jechuudha. Inni kun immoo maallaqa kan inni barbaachisu.
wantoota hedduu barbaachisa maallaqa duwwaa miti infraastiraakchariin sana barbaachisanii bu'uuraaleen misoomaa hin barbaachisu kana hubatee barsiisonni keenya illee hawaasi barnootaa illee yeroo kana hanga dabarsinutti ba'aa lammummaa eenyummaa waan ta'eef isa kana baatanii akka nu ceesisanii nabdannaa maaliif carraan nuti harkaa qabnu injifannoon har'a akka Oromootti nuti of harkaa qabnu bu'aa barnootaa akka ta'e eenyumti keenya illee hin beekna. Barnoonni miidhamuu jechuun waanuma harkaa qabnu kanallee nu harkaa buusuu danda'a waan ta'eef siyaasa isaa ta'uu dinagdee isaa ta'uu saayinsii fi teekinooloojii ce'umsa hawaasummaa waliigalaa kan ceesisu barnoota waan ta'eef yeroodhaaf hanga yeroo dabarsinutti ba'aa kana danda'uutu isaanirra jira barattoonni keenyas qo'achuutu isaanirra jira kan biraan uummanni keenya tajaajila lammummaatiin wanta guddaa hojjete biyyattii kana kan dinqisiise naannoo biraa irratti Oromiyaa jechaa jiru amma barnoonni akka Oromiyaatti hawaasni akka Oromiyaatti jedhamaa jira inni kun itti fufuu qaba ga'aa miti bara darbee biliyeena 5.3 kan uummanni keenya barnootaaf baase barana biliyeena 25 baasa jennee karoorfannee inni kun caccabee gadi bu'ee inni kun illee milkaa'aadha kan inni jiru egaan ganna keessatti duwwaa miti bona kanallee dhimmi tajaajila lammummaa kuni barnoota ajjuu wal qabsiisee itti fufuu qaba amma yoonaatti uummanni keenya barnoota cina dhaabbachuun isaan nu boonseera ulfaadha hirmaattota marii keenya guddaa sin galateeffannaa banamuu manneen barnootaa fi ittisa dhibee koovidii ilaalchisuudhaani qophiin jiru maal fakkaataa ammas hudhaawwan jiranoo maali akkamittiin immoo furamuu qabu as keessatti qoodii qaamolee adda addaa maal ta'uu qabaa kan jedhuu fi sanaan ol qabsiisnes dhimmoota barnootaa kan bal'inaan kaasnee waliin mari'annee jirra kana keessatti keessumatti iyyuu qoodii hawaasaa fi qaamolee adda addaa murteessaa waan ta'eef hawaasa manneen barnootaa dhibee koovidii balaafamaa ittisuu keessattis qooda isaa ba'achuu qabaa hundumtu tumsuu danda'uu qabaa kan jedhu yaada bal'aa nuu gumaachitanii obbo Efreem Tasammaa akkasumas obbo Darajjee Abdannaa hoogganaa ittaanaa biiroo fayyaa Oromiyaa asitti argamtanii yaada bal'aa nuu gumaachitaniif irra deebi'ee maqaa hordoftoota OBN'n guddaan isin galateeffadha fayyaa ta'a. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya mariin keenya har'aa kana fakkaata ture. Ogeessota istuudiyoo magaalaa Finfinnee dabalatee isin mariisisuun isin waliin kan ture an Abbabaa Siraatii qophiileen OBN nafan itti fufu akka hordoftan isin affeera.